ilmo wajji mataa si dhukkubaa jira ate ilmo ate abdii irraa murtee miti ka islaamaa fi ilmi namaa addunyaarra jiru abdii irratti horo rabbi si haa taasisu yoo hanqinni imaana qoma kanarra si jira ate chaarjessee tolchee qoma keessi haa guutu qaama kee irra bakki hir'ate qaama kee irraa bakki dhukkubsate bakki ilaalataa jiru yoo jiraate amma rabbi tasgabbii qabbana wahii taljii qabbana ofii rabbi sirra haa kaa'u yoo yaanni mataa kana si dhahee rafuu si dhoggii wayita namni rafuuf gad haguuggatee ciisu ati immoo ibiddi sitti bobahu mataan kun si bobahu sayyoo jiraate rabbiin si haa qabbaneessu wanni haga yaadaa wanni haga yaadda'u wanni haga yaadaa jiruu namaa nama harkaa balleessu barumsa namaa nama harkaa balleessu hin jiru jedhan hatta warri waa dubbatu waan jedhan addunyaa kanarraa maaltu humna qaba jedhanii wal gaafatanii addunyaa kanarraa ka humna qabu bishaanii jedhan. Bishaanii miti jedhan booda maaliif jennaan bubbeetu bishaan asii achi afarsaa bubbee caalaa jedhan bubbeetu bishaan asii achi afarsaa jira bubbee caalaa jennaan lakki bubbeellee ilma namaa caalaa jedhan akkamitti jennaan yaabbatee gubbaa barrisaa qabee bubbee goommaa keessatti naqee afuufee yaabbatee ittiin deema. Ilma namaa caalaa jedhan bubbeellee ilmi namaa bubbeerraa fayyadamaa jira. Gariin gaaratu caalaa jennaan lakki gaaraa miti sibiilatu caalaa jedhan maaliif jennaan gaarrillee haa jabaa ta'u sibiilatu bulleessee bittinneessee bakka kaasa jedhan. Hayyee maaltu maal caalinaan hundaa ilma namaa caalaa jedhan. Ilma namaa hoo maaltu caalaa jennaan hirriba jedhan hirribatu fuudhee ilma namaa guddaa kan akka sibiilaan gaara bittinneessee. Bishaan baharaa asii hafarsee bubbee yaabbatee waa meeqa ta'u kana hirribatu lafaan gaha jedhan hirriba wanni caalu jiraa wanni hirriba balleessu jennaan yaada jedhan yaadda'u cinqamu wanni haga yaadda'u wanni haga cinqamu waa nama miidhu hin jiru duniyaa tanarratti. كناف رسول ربي اللهم إني أعوذ بك من الهم والغم يادو في جنك الراس اتمقن فدج رسول ربي صلى الله عليه وسلم ربي اتمقن فني والفادق لتوما والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا تنسوا الصلاة مسيدك يستي وعي دنيا كاسم بيكو جدين كناف سقلي الكاسني ولدت وجون سقلين فعلم سقلي وانا ددر عرفة tokkoffaa akka magaalaatti faabrikaa fi warshaawwan gurguddarraa hin dhufa faalamni sagalee waan akka xayyaara naannoo eerpoortii faa namni galu akka malee rakkataadha akka malee cinqamaadha tasgabbii tokkoon qabu keessummaa wajjin dhufee haasa'uu hin danda'u waa qo'achuu hin danda'u kanaaf ulamaan islaama masjidarraa. Amma namni gariin masjida sagalee adda addaa keessa kaa'ee kaasatti adda addaa keessa kaa'ee salaata subhii fa'aa dura ilma namaa jeeqa dhorkamaadha kun shari'aatti dhorkaadha. Hattaa Ibn al-Jawziin kitaaba isaa Talbiisa Ibliis keessatti waggaa 1900 dura laala. Warri suufiyyaa gariin dur maal dalayyidii jedhan masjida subii dura masjida manaaraa masjida gubbaa bahanii shi'irii jedhamee shi'irii lallaban faaruu haga namni salaata subii hin gahu. Kuni dhorkamaadha kuni bid'aa shari'aa islaamaa keessan haarawa dhufe dhorkamaa shari'aa islaamaa keessatti. Masjida irraallee waan akka sagalee nashiidaa ta'ee sagalee adda addaa ta'ee banuun dhorkaadha jedhamu lamaani. Tokkoffaa. Warroota cudurii qaban warroota akka nama dhukkubsataa nama sagalee bifa kanaan dhagahu hin dandeenye daa'imman xixiqqoo haati raffistee waa dalaguu deemtu akkasuma keessummaa dhuftee mana keessatti namni wajjin haasa'u warra amantaa biraallee kan haqni isaanii eegamuu qabu mirgi isaanii eegamuu qabu sagalee ol kaasanii lallabuun bifa saniin daqiiqaa 40 sa'aatii tokko guutuu guyyaa jum'aa fa'a waan adda addaa kana itti rakku dhorkaadha. Kana jeeqa lammaffaa nama qormaata qabu nama akka fakkeenya bor qormaata qabu galgala kana qo'atee matatti waa haffazee matatti waa qayyabatee bulaa jiru yoo ati sagalee guddaa kana masjida irraa itti bante yookiin bataskaana irraa itti bante dhorkaadha islaamummaa keessatti waan akka adaanaatii fi salaataa ulamaan keessaanii baasan adaanii beekamaadha kun rakkoon qabu waa yeroo dheeraallee fudhatu miti daqiiqaa 3 lama jaala waan fudhatu miti kun waan namallee daraaruullee miti wanni sa'aatii 3-4. Kaaseta keessa kaahanii walitti gadi dhiisanii baadiyyaa fa'aatti baay'ata waan akkanaa kun dhorkaadha akkanaa kanaaf rasuulli rabbi illee alayhi salaatu wassalaam azaana duraatii fi azaana silaafuu azaana akiraatu azaana jedhama ka duraa ummata ribaa kaasuuf ka lammaffaa dhufame azaanamummoo salaanni waqtiin isaa seenee jira jedhanii himuufi
جهاد وان جدا رسول ربي دين انت إن هرا فكرة في لال شكيتي في سوكنا جونيران دين انت أبدا أبدا إن كبلم كناف سجلين بفتي سجلين مقالات تنفالم ورشاوان كونكولاتا ورقودة أكسما بابورا إطارة يتشونا بابورا مقالا كيسا فيغو وانا كتايارا فابريكا ورقودة وان وانتونا كناكم سجلين ما جيكو فكينا وروني ورشا فابريكا ورا فابريكا فكينا موكا تشروفا ورا موكا تولشي وكي سبيل تشروفا نانو سن نمنا كتغلو فيا كتجراتو اللي همبيكواني وانا كسيسون فمقالا فالا جرينيا وانتا ندوركو شريان garu mu akata magalan ke sattin falam netti akata lafta wita kenna muf nanu hawasni naga han jiratu bakkanamni jirenya fjiratu bakkanamni hojira fasonta injirenya fkesa jiratu nanu kasi sanoso fabrika wada kana kana rafa gesani danga magalati o kinanno tokko bakkabe kamatetti godame irragarida male ganda kesa fajaye ka muka ciru amma bakka muka tikiran ollasani tinamni galun dando jirenya miti inibra سجلة وانتوني يرو سجلة كانت بكهون داوج سجلة نما فعلمي نمني ركتي جلو تكفى لبيوان الددة تروف جدا فعلم سجلة را تكفى لكم بس بقوتي بقول صدر كاسة دي كبا لكم نمتا صدر كاسة دي كبا صدر كاسة دن سنكي ساتوكو سجلة في إفاد إفان سنكا والكبا تنجر لكم بمتانا مغري كسجلة وجه نمان دقين دجر ndandini tikko masagalena mibratti wacenna mata nisa qata dohe qata ta behidike sakai ku ba rasul rabbi hadisa ke satti uruq untadribu ala ra's al insan hidda mata na matu mujid rasul rabbi kubbi mata rawita hasar rasul rabbi sallallahu alayhi wa sallam in bra tawattur wala ta'sib wan qamina ma cin qamu yaddu ke sana magalchu hoji na majibisisu dadabina matinaku sagale wito olka e nanu marti wace sagale daddas matas dukubsechu hatta ga sadarka oji fidi senam nikalu biro chufe oji chufe bahu ke sagala jechoda kanaf adab islamumma namus islamumma islamumman jirinya harra qofamiti bori bor qofamiti islamumman harra qofamiti kales qofalle miti islamumman harra اسلام ما مسجد قفامتي بارلامادا بيرودا هوجيدا بكجيرينيا هوند اسلام ما نمنتي قلبي قفتي يفتومتي امنتي قلبيتي امنتي قاماتي امنتي عقليتي اسلام ما امنتي وايد مسميتي والقبط كاس قفامتي دم اخره قفا يوكين دم مسميتي والقبط قفامتي امنتي ارضي الله والقبط امنتي جيرينيا بك كجرون إلما نمارك أبدي هند دوك سينو هند إساف فان سينو إسلام أمان لما سقالي أنا توها قبيكم سكيا أغان هاسه مالي كان الرب الله كان الرب قدادا قبتي توكو توكو بف مكانان كافني كوجين هاسوف نتاء كناف أمنتي إسلاما واني أك أمنتا برا إركيسا هنك أتي كيسا هر أتي كداد أفقب كبرادا كنجر وما هندن غني بكل شيء وانا راف بور اوف كيساك ابو غوتون نمني امنتين اسلاما وانا اكرا قفا والقبتا واني الدنيا لا والانقبتو جري انكفر وان اسلام ما نسلتو نم افردو بسول افتجدا جريني كيسات وافردو بسول افتجدا وان قر قد افر توقفان فردي دونفا نم دونفا حكمي في سيرة تنبلمات نم دونفا والقبتو لفكيس لما فما يتعلق بالأسرة وما تلا والقبط جرين يماتي حتى كل ربعي فقه تجد أولمان ربع الفقه ما يتعلق بالأسرة وما تلا والقبط نكاها في طلاق الراقبة أغنمني ولفور في نكاها في طلاق أولا في أكريتشو جدو سلمان التلي المان قدس الراقبة أكاتا جرين يمانك السامحري والقبط وما تلا والقبط قبطي لما كن قبتي صدفة ما يتعلق بالأمة وبالمجتمع حواسا والقبط وانا كرا حكا كرا ايغو مرق الله ولي ايغو كير رتي والغرغارو هجي نممي دمي غرغارو مظلمي بيدفتي ومت را ديبسو وفرنا ديبسو وانتونا كنا وانو متا والقبط حكمي شريعة سلامة لفكا صدفة أفرفان ما يتعلق بالسلطان وامو تلا والقبط
موتوم من تو کوی تبی یه بولچو مال قباتو قبا اسلام مال فکای مالی فو امتا بولچ مال امتا گونو فو امتا بولچ امتا شری اکمی رکو اکمی امتا را دی بیسوف امتا کیسا بوا امتا اکمی تی اکد لگو قبو لفکیس افران کانا دو بیسو لفت لونفا ماتی حواسا یوکین امتا گوتو افرافان موتی بیه بولچو یچو افران کانا دو بیسو لفت کانا راوانی حفیفی wanni bahe tokkon jiru wadas keessa hanqate one keessa harca'e tokkon jiru hunduuf keessaa qabatti kanaaf dhaamsa gabaabdu tana naa guddifadha isinin jedha waan dogongore shayxaanaa fi nafsiyyaa kiyyarraa fi akkasuma hanqina beekumsa kiyyaati waan tolchee bareechimmoo hunduu tola rabbiiti ulfaadha galatooma cufa keessan bitaa mirga keessa rabbisin haa tiksu nama dhukkubnitti jiru namas keessa jiru as jala jiru an hin beeku isin keessa yoo dhibamaan jiraate rabbi isin haa fayyisu isin keessa namni beelaha yoo jiraate rabbi isin haa qobsu isin keessa namni daare yoo jiraate rabbi isin haa uffisu isin keessa namni dhama'ee jiruun harkaa badde yoo jiraate tartiiba lookeeshinii ofiirra rabbi si haa kaahu raadaar ofiirra rabbi si haa kaahu isin keessa namni duniyaantu wali qabamuu fi dhabdee bara hunda wajjiin gangalatu yoo jiraate barri kun halkan kun halkan rabbiin وانسى